Tole hordoftoota viidiyoo keenyaa egaa guyyaa irraa kana akkuma beekamu viidiyoo haaraa tokkoon deebi'ee dhufeetiin jira. Viidiyoo namoonni hedduun koomentii irratti nuuf hojjedhu siistamiin kun yoo jiraate jedhanii na gaafachaa turan. Siistamiin kunis miiseejiin bilbila keessan keessa jiru yoo isin harkaa bade lakkoofsi bilbila keessan keessa jiru yoo isin harkaa bade bilbilli keessan yoo riistaarti ta'ee isin harkaa bades kan isiniif deebisu. Namoonni hedduun miiseejii isaanii deeffachuudhaaf kan baankii irraa ergamu kan teelee irraa ergamu kana deeffachuudhaaf teelee dhaqanii kadhachaa turan. Inni kun hafee jira. Nama teeknooloojii fayyadame biratti manuma keessan teessanii bilbila harka keessan irraa qabdan fayyadamtanii haaluma salphaadhaan miiseejii keessan lakkoofsa bilbilaa keessan deeffachuu ni dandeessan. Tole akkamitti akka deeffattanii isinitti agarsiisa. Jalqaba irratti appilikeeshinii kana bilbila keessan irratti buufachuu qabdan. Aappii kana bilbila keessan irratti buufadha. Appilikeeshinii kana immoo kan argattan description box viidiyoo kana jala jiruu fi koomentii irra yoo galtan jalqaba irratti aappii as tuqaa buufadha kan jedhu ni jira. Achi gubbaarraa buufachuu ni dandeessan. Haaluma salphaadhaan appilikeeshiniin kun Play Store irratti waan hin argamneef Chrome garaa keessa waan jiruuf achirraa buufachuu ni dandeessan. Ani haaluma salphaadhaan liinkii isiniif godheen jira. Aappiin hedduu waa wal fakkaatuuf animmoo liinkii achirra isiniif godheen jira. Tole appilikeeshinii kana amma akkamitti akka itti fayyadamtaniin isinitti agarsiisa. Hamma dhumaatitti na faana tura. Egaa appilikeeshinicha bilbila keessan irratti akkuma buufattanii keessa galtanii aappiin haala kanaa isinii banama. SMS kan jedhu kana irratti miiseejii deebisuudhaaf jalqaba irratti achirra ni galtanii backup police kan jedhu kana irratti dhahattan. Kama jalqaba irra jiru kana. Haala kanaan iddoo kanatti maqaa ittiin deeffachuu barbaadan faayilii keessas waan galuuf miiseejiin kun karaa faayil manaajarii bilbila keessaniittis waan taruuf karaa namaafis dabarsuu ni dandeessan. Salphumatti miiseejii kana maqaa itti barreeffattan maqaa barbaadan ergasii okay jettaniin haala kanaan yes jettaniin miiseejii 3,332 bilbila kiyyarraa kan badee ture kan anas yoom barbaade dileet godhee hunduma isaa kan bilbila kiyya keessa ani fayyadamaa ture naaf deebisaa jira bilbila kiyyarratti haala kanaan. Isa kana immoo akkamitti akka laaluu dandeessan amma baak gootaniituma karaa duubatti deebitanii views backups kan jedhu kana irratti dhooftan. Views backups kan jedhu kana irratti yeroo tokko kiliik ni gootanii haala kanaas ni banama. Isa kana irratti ni dhooftan backup jettanii maqaadhaan qabatanii waan turtaniif isa kana irratti kiliik gootan. Akkuma argaa jirtan miiseejii bilbila kiyya keessaa badee ture kun hundumti isaa kan bilbila kiyya keessaa badee turedha. Inni isin argaa jirtan inni jalqaba irraa kun miiseejii 506 teelee irraa kan naaf ergamaa ture koodii garaa ta'uu danda'a, koodii feesbuukii ta'uu danda'a, kan teelegiraamii ta'uu danda'a, kan miidiyaa garaa kan isin bilbila keessan irratti fayyadamtan ta'uu danda'a. Haala kanaan miiseejii bilbila kiyya keessaa na harkaa badee hundumasaa naaf deebisee jira. Amma immoo koolii akkamitti akka deeffattaniin isinitti agarsiisa. Tole hordoftoota keenya viidiyoo kana hiriyoota keessaniif sheer godhaa, laayik godhaa, nu jajjabeessaa. Gaafii yoo qabaattan nu gaafadhaa koomentii irratti. Wanti isin rakkise yoo jiraate, wanti irratti isiniif dalannu yoo jiraate. Tole kool loogos kan jedhu kana irratti dhooftan lakkoofsa bilbilaa isin harkaa bade deebisuudhaaf. Isa kana irratti kiliik gootan isa lammaffaa irra jiru kana irratti. Haala kanaan backup all kan jedhu kana filattan isaas. Beeksisa waan isinitti fiduuf beeksisa hanganni dhumatu obsaanii eddanii yoo close isiniin jedhe haala kanaan close gootanii keessaa baatan. Isa kanas maqaa itti barreeffachuu ni dandeessanii maqaa itti isiniin bahu. Karaa faayilii bilbila keessanii keessas waan galuuf maqaa erga itti barreessitanii okay jettaniin. Appilikeeshiniin kun itti fayyadamni isaa baay'ee tokko salphaadha. Namni kamiyyuu itti fayyadamuu ni danda'a. Haala kanaan asuma keessatti ilaaluu yoo barbaadan duubatti deebitanii views backups kan jedhu kanarra yoo galtan lakkoofsa bilbila keessan keessaa isin harkaa bade hunduma isaa haaluma salphaadhaan asirratti deebistanii ilaaluu ni dandeessan yookaanis karaa faayilii keessaniittis waan ergamuuf achirraas ilaaluu ni dandeessan. Haala kanaan lakkoofsi kun hundi kan bilbila kiyya keessaa badee ture hangaan an nama san waliin haasa'e waliin na baasa. Nama kana waliin yeroo 300 bilbila kiyya irratti walii dawwallee turre waliif bilbilee ture. Tole hordoftoota viidiyoon keenyarraa kana fakkaata. Please video kana like share gochuudhaan nu jajjabeessaa. Gaafii yoo qabaattan comment irratti